Inxooxxoo Paarkii daawwachaa jirra. Inxooxxoo Paarkiin tana fakkaatti. Inxooxxoo Paarkii. Dhima bareedda yaa Inxooxxoo Paarkii. Moo kophaa kiyya ta'utu natti dhagahame. Maal jechuu barbaadeeni? Akka namaa wajjin bashannane malee bakka kophaa dhufanii. Gaara kana hunda keessa mootummaan waa sirreessee akka daawwannaaf tolchutti, akka jechuun bosona uumamaa irratti misooma waa irra hojjetanii baay'ee bareechanii. Amma kuni baay'ee bareedu isii sirriitti na gargaara. Baay'ee baay'ee bareeddi. Kunoo waan kana gurradheen seene maali dubbisuu dadhabe, visitor barreeffamni natti ol naannee waan jiru jechuudha. Visitor tana qabadheetiin seene daawwachaa jira jechuudha tokko paarkii. Argitu argitu, amma laala achi bakka san haaree amma hojjechaa jiranii, bakka itti shaayii buna, bakka itti buna dhugan jechuudha. Achi guddina sana irratti waan akka qobaraa ijaaranii kaaffeedha jechuudha. Kaaffee restaurant original kaaffee sadarkaa isaa eeggatee jira, ijaaramaa jira. Gaafa isiin jalqabdee namoonni hojjetu jechuudha. Wayini bareeddi, Inxooxxoon bareeddi. Inxooxxoo irraa nafinaa. Inxooxxoo irraa nafinaa. Kottaa daawwadhaa. Dhaalammaa as darajaa takka. As gubbaan jira, as jala ilaala, akkatti yoo bareedan galta. Akkaataa bishaan itti yaa'u, bishaan akkatti achi kutee akkasii as deebi'ee akkasitti achi naanna'ee shirshir jedhee bishaanuu namaa fi bishaanuu ni bashannana bakka kanatti. Akkaataa bishaan itti deemu argitu, achi dhaqee as deebi'ee, asiin dhufee asiin achi deebi'ee, kaan keessa gad seenee jechuun tuni ilma namaatii miti, bishaanuu ni bashannansiifte jechuudha. Bishaan amma bakka irraa gayyaa isiniin argisiisa. Kun ola argitanii bishaan achirraa narraa gad fagaata. Kaameraan as harkisuun as dheessuu laa. Yoon as kan hin dheessu ta'e laa mul'ataa jechuudha xiqqoo. Kin jees tana fuula duraaf kaaffee itti godhu deeman laa gartuu. Makiinaa nuti ala dhaabnee dhufne, makiinaa eessaan naqate warri achi keessa oofu tana. Nuti mooraa ala dhaabnee warra qula eessaan naqate garuu. Hurufa kuyyuu ooho. Laala amma tokko tokko takka fidee dhufe, ani amma kophaan jira jechuudha. Na dhagaameera. Natti hin tolle. Natti hin tolle. Natti tole, bakka of gammachiisuun waan takka waan ta'eef as jala amma akkana qaba. Nan sobaa. Nan sobee ifaan ifee jira. Inxooxxoo Paarkii. Inxooxxoo Paarkii. Tokkoo fi takkaa, tokkoo fi takkaa. Ani immoo tokko. Deemna. Waan akkana waliin darban jiraachuun ooltu zip line teettu. Achiin gad darban hin jirtu. Ililliin kunooti. Jaalalee deeman fiddanii jilbiibbattanii itti hafanitan asumatti. Ilillii bitattanii dhufuun isin dartan. Kunoo gartuu ilillii diimtuu jaalalaa mallattoo onneen qabdu malee.